Inni kana nama akkasitti Amma dhufe. Sani dhaqqabnaa bar sa'a 8 yoo deemnee dhaqqabnaa ni beekamu. Makriiba irratti yoo deemnee dhaqqabnaa. Isin geessa bakka. Wallahi la lubbuun akkana gorarri kun laga hogguun ishee yaadate manaa hunda yoon du'ellee gaabbiin qabu lalu yoonii fi reettii san kichaa san qofa yoo na nyaachifte ishii distitti akkatti affeelamtee dhuftu san wallahi asii yoon du'ellee warbal kaaba Arsii keessa dhiira dhiirti dhalchite jeetiin siidaa sii dhaaba wallahi laazim. Habiibti inshallah lafeedhaaf moo? Ay, lafeedhaaf ka faarsite inshallah tokko osoo dhungattee ata taata. Gaafa duutu profile na kaayadhu du'i. Yaa beera. Astaghfirullah laazim. Maaliif beekta? Oromoon nama du'e follow gooti waan ta'eef namni hundi na haa argu. Ee bakka akkas godhee. Ay, gaa kanas algaarra Naa asii bar dhugattu eda reettii nyaachuufis hojii gabbee malee bar achi dhaba isa nyaachuuf miti bar reettii na nyaachifta jeetiin deeme. Bakka asin affeera hin deemna. Yaa bakka reettii. Filannoo kan kee irratti madde asliin fedhii kee jala deema. Filannoo kan kee matti ni matina. Dhugaa, thank you so much. La ani achi bakka mall Arab maal guddaa tokko. Naa filannoo isiin himatte ani immoo guddaa waan Carrefourii qabu Carrefour irra deemnee guyyaa biraa si keessa hidheen ka. Si barreesse bar. Yaa eena barreesse. Arra na geesse خلاص arra na lafaa waliin nu fuudhi. Uffata babbareedaa uffadhaa kaa zannaxaa koottaa. Wallaahi bareedaan uffadha laa arra lal kan akkana lal dabbaa kana dirree deema. Ani dabbaa guddaa tokko osoo jala deemaa dabbaa namallee nagartu. Wallaahi akkatti dabbaa. Gaaffiin na tumti ka dabbaa bareetti baasun uffatee. Ati wannootti kaayadhu ka ati deemii biti ka Grand Mall san ka. Wallaahi asii osoo itti kaa'u miti gubbarraa mataa gubbarraa xiqqaatti dabbaa guddaa san biraa kana maal ilaalu. Ati style itti deemanii sitti agarsiisa deemi ati. Style itti deemanii sitti agarsiisa. Akka ati qalbii fuudhan. Qalbii fuudhamuuti namni dabbaa guddaa Ana si maatummaan jechuudha tolchii gadi hin bahi. Okay, nin godha akkasamma har'a nin godha. Eh, akkas godhi. Akka itti gadi hin bahin ana siif hima. Yaa asli adaraa gaa'imaanaa. Har'a nu ilaa miliqin tadhumaa taakiraa. Wallaa miliqnaan takka 40 san dhaqeen beeku 40 bakka walgahii jarri galgala sa'aatii 2 taanaa itti yaadu san achi si dhaqa akkamas. Wallaa billaa takka 40 san dhaqeen beeku bakka galgala jarri yaa'ii teettu san achitti itti dhaqa. Ati badhee keessa baqataa ari'uun baratte gollo. Wallaa billaa achitti dhaqa. Aslii kai nuun kai jedhaa wallaa hiriyoota isaa keessa dhaqee. Makiinaan bakkuma san dhaabbatti. Makiinaa goggaa dheeyatuma asli deemuuf hin deemattee tumatti dhaabbattaa. Inni nuu nama sila sun keessa ni Maal qaama. funyaan qabatta wallahi bakka isin teettan sanitti itti dhaqa. Uffadhuutuma gabbaa'e sa'a 8 haadha faate sa'a 8 uffadhuutuma gabbaa'e. Bakka galgala jarri teettan Daagim illee deemnuu isin jidduu taa'ee isin haa ho'isu. Kalji daagimta kalji. Daagimiin fuula deemnu isin haa hoossu naan jedha an jaartii namaati an maal na hoossu. Jaartii eenyu? Jaartii namaati an. Shaanxaa isin haa qabu maarree. Yoo Family bombolino mayyaala bombolino koffii amma dandeettani. Go. Yoo si ganee jedhe dirreen Kaayiroo na haa gantu jedhi jedhee waadaa na seensifate jaarsi koo. Mana banatanii sirratti wal lolaa bulanii bar ganama kana as jalaa soddaan naan jedhaa kuno. Ee sila maaltu taame jedhee bara adda ganama saalfadhee bar namni biroo na bilbilee. Abboo sirratti wal lolanii ani gootichi dhaqee addaan areeka. Maali qiyaamaan taate sila? Laa ilaaha illallah. Wal fixxe jaarsoliin kee. Kaa'uma qaalofte bar. Doolaara kana gayyaasanii makiinaa kana gayyaasanii habibti. Ee walirra laakkayan jedhanii baraan quban qabu achi as dhagaya wallaahi. Laa ibira jirtaan. Kamtu doolaara guddaa qabaree? Ay, an lamaanuu naa soddoota kana caala jechuun barbaadu soddaan kabaja. Atummaan kasii ta'u keessaa filadhu. Allahu akbar. Maana share godhin cufee taa'ee useriidhaan laala.